Abba ko ladda ko ya ida awe. Abba ko wayo wayo wayo. Oromo abba ko bekaminta abba ko bekaminta no sabban kamne funu nazana shan kamne funu nazana abba ko bekaminta ya oromo tiram salama abba ko bekaminta ya oromo akkamit Urumoku ya urumoku falami agamitin abbaku abita abbaku mitiku akamina abita anu akarba urma bakar matin gutate ganar kabbaku lanya inkufni ejabbaku lal inkufni maltunya tabbaku maltunya zilanya tabbaku urumoku abbaku maltunya ji nanti mami abang kunduni miti ya oromo abang kunduni nanti mami nduni nanjami malu abang kunduni miti ya oromo abang kunduni mafdu abangku siya sambe kumabajjezo abangku wata malu abangku Abba ko ayo enyu tinalate dem da banko garaja besamu ambanko garaja besamu abi hormati karna ise demu abbanko kisma garaja bata ida anu ati garaja bata abbanko Atakam gana nanti jawata. Wayo mataku. Ya Rabbi nanda agar to fitina fut. Adunya kana raw fitina buana adunya nangis. Ya Rabbi fitina fut. Ya Rabbi kita ke sayo de ana adunya kana raw fitina fut. Nansinkin naragizin no fitina fut. Fitina fut. Akanta abangku harka hormati nahi se deme harka hormati nahi se deme abangku mana no ganan abbaku wajin kola ganan abbaku wajin kolfaton jaumo oromo malia dubbi nakkana malia oromo dubbi nakkasi Oromo ko naganna tura yo wala garra ani datan qabu
obboletti kun ajajjabeessa san biyya kootti naqashuu didani ana tobbee karraa galgala kana waan nuuf godhee bulu ana tobbee kana waan nuuf godhee bulu ana tobbee borimmo borsuu tani oli gad kaattu Oromoo ko qabeenya kiyya Oromoof jedhee nabe abbaa koos Oromoof jedhee nabe Sayafiyo saya Oromoo ko yoo biyya kootti nagashan abbaa koo mamma guyyaa lama sadiitti akkana jalaan owwaalle akkinaaf ma abbaa koo akkana jalaan owwaalle ani buufi data hin qabu yaa Oromoo ko naganna tura ejji nagane wal no argu yon jiraaddes yon dues seenaa sinii fataatu naganna tura ya okay yalla naganna tura Oromoo ko oy ya ana tetik masari aku caraan shibbi tokko garaana miyaa nagaan koo kan jaalalaa kan kabajaa hunduma keessanii habaayyu naaf beeki wallaggaa namni wallaalee jirtan jedhee yaadanii yeroo qabeenyi ishii waggaa 9 hojjetti biyya arabaa keessatti hojjettee maatii ishii gudunfaa gootee ofii ishiis gudunfaa godhattee biyyatti deebitee yeroo biyyaaf qabeenyi ishii jala barbadaa'ee jiru baay'een keenya ni beekna baay'een keenya gargaarree fayyaduu sana eega ilmaan ija isheerraa qoree ji'oota lakkoofsis baay'ee tokko karaa namni addaarraa abbaan ishii boqotee yoo biyya ormaa keessatti dhageesse haala kanaan irratti boonsuu dhugaa dubbachuudhaaf jireenyi biyya lafaa kana duwwaadha aguma jiraanni isaanii jireenyi baay'een keenya immoo boollattoo darbachuudhaaf taanaatinna eega gammaddee fuula ifaadhaan namatti kolfuu jammartee Oromoo eega galateeffattee ji'a kan hin duune maatii ishee gaman barandaa namaa galanii mana mataa isaaniitti galanii ji'oota muraasa aga duraa barandaa namaa keessatti ormummaa isaatiin qabeenya isaanii jala barbadaa'ee jalaa dhumee harka namaatti kuftee boossee maraattee nama fudhattee maatii isheetti lafa bittee ofii biyya ormaa keessatti duwwachaati maatiin koo shoo jedhanii boqotanii jettee ganaa boqottee ji'oota hin lakkoofsisin haadhallee harka namaatiin abbaan shaggeeffamee biyya ormaa keessatti yoo dhageessu ishii miti numalleen itti baay'ee tokko jechuudha baay'ee tokko namatti dhaga'ama waaqni jajjabina afaa kennu warroonni keessa dhiyeenya jiraatanii yaada buush baasuudhaaf dhaadachaa jirtu waan ta'eef abbaa ishee osoo hin taane kan sodaatamu qabu mucayyoo kanaafidha dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko nama gaddisiisu baay'ee tokko namatti dhaga'ama karaa maraattummaarra jirti yoo boossu eenyummaa ishee keessaa sammuu ishee keessaa baatee jirti kanaaf warroonni isheetti dhiyeenya jirtan dubaay keessatti hojjetu warroon ala hojjettan mucayyoo kana uumama dhugaa dubbachuudhaaf tasgabbaa'uutu ishee barbaachisaa kophaa ishee jirti arama ishee wajjin deeman akkuma argitanii nama hin qabdu kophaa ishee taatee gadda kana keessa taatee inni duraayyuu garaa ishee keessaa uumama ishee keessaa osoo hin bahin dhukkuba argatte baay'ee tokko namatti dhaga'ama jireenyi maal jedhu harka afaanitti akkuma jireenyi qaala'umsi ta'ee lubbuun dhalootallee har'a jiraa boruun jiru baay'ee tokko ulfaatu waan jajjabina shidhamaa kennu egaa wanti beekamu jiru ammallee biratti boosse kana uummanni keenya yookiin immoo ijoolleen keenya maatii ishee jalaa boqotan har'a ganaaf akka takkaan dhaga'atii jiranii dhuma keenyaa bare dhuma ishees immoo nu agarsiisu beekamu maalirraa akka jechuudha ilaallamee maal akka taatu